Deemsa wal dhorkina rakkoon keenya cimaan kana waliitti yaanne waliitti yaanne malee dubbiin keenya badii dhalee maaf walsa. Jirra jirtu akkam jirtu kabajamtoota fi hordoftoota chaayinaalii kiyya jalatti argamtanii hundumti keessanuu ani nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ulfaatu. Isinillee akka nagaa qabaattan abdii guddaan qaba isiniin jechuudhaa fi har'aa faayidaa fi wanta ajaa'ibaa kan nama dinqifiifatu tokko isiniif qabadhee dhufe wayiraa zayitii zayituun hookiin kan jedhamu kun faayidaa akkamii akka qabuu fi akkamitti itti fayyadamasaa mataa akkamiif akka hinni ta'u kan akkamiif immoo akka hinni hin taane rifeensi nama hundaayyuu wanta hunda hin taqabbalu jechuudha. Kan nama kaanii gaarii ta'uu danda'a, kan nama kaanii immoo ta'uuf dhiisuu mala waan ta'eef itti fayyadama isaa beekuun baay'ee tokko nama barbaachisa waan ta'eef haala isaa akkaataa itti fayyadama isaa isinii qabaddee dhufe waan ta'eef amma viidiyoo xumura kanatti na waliin turaa. Maaliif isa kaan furuuf furiitti naqaa, isa kaan immoo mataa jalaa caccabsuu danda'a waan ta'eef zim jenneetuma in dibatamaa miti kan dibatamu. Akkaataa isaa yoo dibachuu ittiin beekne, akkaataa itti fayyadama isaa saatiitti dibanne, saatiitti wanti jennu yoo beekne mataan keenya nuuf dheerata. Zayituun kun oliiv ooyil kan jedhamu kun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Isiniin jedhaa na waliin turaayi. Egaa zayituunii kan jedhamu kan argamu vitaaminoota hunda keessa kan argamedha. Mataa keenya laaffisuudhaa fi keessa isaa yeroo dibannu zayituunii kana oliiv ooyil kana oggaa dibannu zim jennee osoo mataa keenya hin miiccatiin osoo hin taane mataa keenya qulqulluu irratti dibachuu qabna. Keessa isaa yeroo dibannu walakkaa isa dibachuu qabna. Zim jennee osoo hin taane sammuu keenya walakkaa gaafa dibannu kubbaayyaa injira kan giraama 3-4 qabu inni tokko sammuu keenya keessa dibatamuu qaba. Caafiin mataa keenyaa kun immoo caafiin saayii barbaachisaadha hundarra. Caafii goggogee fi kan goggogeetu wanti jedhe irraa immoo caafii caafiinsaa maankaan lama hin gaha jechuudha. Akkaataa itti dibannaa isaa barbaachisa. Zim jenneetuma hin dibatamaa hoo dibatame mataan keenya nu galaata balaasha. Mataan keenya dheerina akkanaa fi bareedaa akka nuuf ta'uuf yoo barbaanne akkaataa itti fayyadama isaa beekuudha. Kanaaf waan ta'eef mataan keenya immoo kan inni jibbu dhuma irratti isinitti hima jechuudha. Rakkoon hin jiru. Kan mataa akkamiif akka inni zayituuniin hin taane isiniif ibsa waan ta'eef obsaan nafaana turaa isiniin jechuudha. Asumaan immoo laayik, sheer, sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Warri maatii koo hin taane immoo akka maatii kootti dabalantan abdii guddaa isinirraa qaba isiniin jechuu jaalladha. Egaa akka mataa goggogaa fi kan akka malee goggogee caccabu taananii mataa hin laaffisaa zayituuniin mataa hin laaffisaa garuu mataa goggogeetu sharankata qabu akka yabbatee jiru kanaaf hin ta'u jechuudha. Hin caccabsaa, hittuu hin goggogu. Mataani yeroo qabannaa isaatii fi wanta nu barbaachisu akkuma shaampoo garaagaraa yeroo dibannee toobinnee shaampoo adda addaa finnee mataa keenya dibannu akkuma shaampoo sunuuf hin taane mataa keenyas immoo zayituuniin kunis nama hundaa miti kan ta'u. Gaafa mataa keenya rifeensa keenya waan tokko itti fayyadamnu akkaataa isaan namatti qayyaramuu hin dhiisu. Kanaaf yeroo sana dhaabuu qabna malee wanti suni hanga dhumutti itti fayyadamuu hin qabnu. Akka balleessee bakkaan nu ga'utti deemuu hin qabnu jechuudha. Mataa keenya yoo qabachuuf zayituunii gaafa dibanne zayituuniin kun mataa keenya hin ta'a taanaan torban tokko keessatti foonyinatii san argama jechuudha. Lawuxii nu agarsiisa. Zim jedheeti miti lawuxii qaba. Mataa keenya hin laafa. Kan mataa bubuqqa'uufis hin ta'a. Mataa keenya immoo furufurii qabaatus kana kanallee nurraa balleessuu danda'a. Namoonni furufurii itti naqatus hin jira. Yeroo zayituunii kan itti xaqqabamtanii zayituunii mana keessatti dhufu yeroo dibattanii zayituunii sana otoo ho'iftanii bareeda jechuudha. Maaliif zayituun mana keessatti ittiin nyaataaf dhufu
የግድ ሆ እስታኒ ሄት ተጣቀሙ ሙስኒ ወየ ኦ እስታኒ የሮ ቆሽ ቆረ ሰሙከ ሰንገ ሰዲበታኒ የሮ ማታከ ሰንዲበታኒ ማሳጅ ጎቱ ማታከ ሀከ ሆቆ ሆሶ ሂንታኒ ማሳጅ ቀዝለኒ ማታኑ ፊ ሰሙኑ ፊ ከስ ሀከ ሳቀሜቶ እንትኒ ተው አላከና ነው ፈየደ ሰንጀጆ ወርባዳ ማታንከ ሰን ቶርባን ከይሰት ፎየነቲ ቀበጀቹዳ ሲኒ ፊ ሂንታኒ ታነን ዋንት ሰነዳባኒ ጅጅሩ ደማለ ኢትፈየደው ምትጀቹዳ ማታ ከፈሬ ከንጀራ ምንጅራ ካኒ ያከመለ ጀባቱ ወካ ወንቲ ከነከናፊ ማታ ሰናፊን ተውጀጁ ዘይቱኒኒ ከናፊ እትፈየ ደማስኒን ጀጁን ባርባዳይ አካታ እትፈየ ደማሳ ቪዲዮ ጋር ለው ጃራተ ላይክ ሼር ኩዳ አኒ ቪዲዮ ብራትን ለ ስኒተንዴ ቢያ ወንቲቪ ጋፊ ዮቀበተን ኮሜንት ረነ ጋፈዳ ስኒብዴ ቢሱዳፍ አብዲ ሁዳን ቀበስኒን ጀጁ ዳ ሪፌንስ ከይሰን ባይ ቡቀውፊ ሪፌንስ ከይሰን ሁልጊዜ ሃይሊ ዳኒ ኢንፍሊና ጀጁ ሃይሊ ዳኒ ሂንጀሊና እንትኒ ኦሊቮይን ኩኒ ባየ ጋሪ ዳጀጁ ዳና መሰን ተገርሲ ሳይጀርጎኒ ሱራ ሳራቲ ባየ ጋሪ ዳ ኢትፋየ ደ ማሰሙከ ሰንከ ሰጋፈ ዲበታኒ ሰሙከ ሰማሳጂ ጎዳቲ ሳቲ ተኮም ቦደ ሂሚጨቱ ጀቻዳ ጫፊንሳ የግድ ዲበሙ ቀባ ከናፊ ኦቦሌ ያንኪያ ጉዳን ከበጃ ጉዳን ሲንጃለዳ ወነ አገፈተኒ አማ ቪዲዮ ብራንሰን ትዴውቲ ነጋምና ቱራይ ጋፊው ቀባተን ኮሜንት ትነጋፈዳ አከታታስ ንቲ ሙንዲራ አንጋ ቪዲዮ ብራ ወሊት ዴብኑቲ ነጋትናፍ